Miseensonni raayyaa ittisa Itoophiyaa sadii godina lixa Wallaggaa aanaa Sibuu fi aanaa Begii keessaa ba'uun waraana bilisummaa Oromootti harka kennatan. Jaalaqaafan Fayyeeraa dabalata qaba. Miseensi waraana bilchiginnaa lama godina lixa Wallaggaa aanaa mana Sibuu mooraa waraana bulchiinsa magaalaa Waankii keessaa kaleessa 3/30/2025 meeshaa AKM Turkii 2 fi dhannoo 2 qabachuun mooraa diinaa keessaa ba'uun gooticha waraana bilisummaa Oromoo waboo bira ga'uu ajajaa waraana bilisummaa Oromoo bakkichaa Oromiyaa Naashinaal Miidiyaatti himan. Dabalataanis godinuma lixaa Wallaggaa aanaa Begii mooraa waraana bulchiinsa magaalaa Kobor keessaas miseensi raayyaa ittisaa tokko 3/27/2025 meeshaa AKM tokko boombii 2 hidhannoo tokko rasaasa 200 qabatee wabootti harka kennachuun ajajaa waraana bilisummaa Oromoo Onicha har'aata biyyoolessa Oromiyaaf ifoomse. Miseensi waraana Abiy Ahimad sadanuu simannaa fi kunuunsa waboon taasiseefitti hedduu ajaa'ibsiifachuun hiriyoota isaanii mooraa diinaa keessatti afaniinis sirna abbaa irree dhiiga qulqullootaa dhangalaasuun jiraattu kana keessaa baatanii dirqama Oromummaa keessan akka baataniif meeshaa fi hidhannoo keessan fudhattanii gara wabootti makamuun saba keessaniif qabsaa jechuun dhaamsa isaanii dhaamaniiru. Murni bilchiginnaa irra deddeebiin ilmaan Oromoo bakkoota garaagaraatti afaan qawween ukkaamsuun gara dirree waraanaatti ergaa turuun lola isaan hin laallanne irratti hirmaachisee fi fichisiisaa kan ture yoo ta'u, ilmaan Oromoo ukkaanfamuun gara dirree lolaatti ergaman kunneenis bakkeewwan garaagaraatti wabootti harka kennachaa jiraachuun ni beekama. Akka gabaasa waggaa biiroon Biraanuu Juulaa dhimma loltoota isaanii laallatu baasii agarsiisutti loltoonni hojii irratti dhabamaa ta'an kanneen lola keessatti ajjeefaman, mada'an, booji'amanii fi ganan kan bara darbee akka lakkoofsa Habashaatti 74,000 yoo ta'u, baruma sanaa kanneen leenji'an ammoo 60,000 qofa ta'uun lakkoofsa waraana duraa jirurrayyuu hir'atee jechuun wal qorachaa turuun barameera. Godina Baalee Lixaa aanaa Agaarfaa keessatti maqaa garaagaraatiin hawaasni saamamaa jiraachuun ifoome. Jaalwabii biyyaa waan qindeeffate qaba. Godina Baalee Lixaa aanaa Agaarfaa gandoota garaagaraa keessatti maqaa garaagaraatti dhimma ba'uun yeroo hundaa saamichi hamaan irratti raawwatamaa jiru qe'ee keenya onaa taasiseera yoo dubbannes hiriin keenya mana hidhaateera jechuun jiraattonni onichaa har'aata biyyoolessa Oromiyaaf addeessan. Akka jiraattonni odeeffannoo kanaa jedhanitti saamichi ergamtoota PP'n nurratti gaggeeffamaa jiru baay'ee nu yaaddesseera. Yoo har'a gatii gibiraan nu gaafatan bor ammoo kan biraan nutti dhufu itti fufiinsaan maqaa saamichaaf isaaniif tolu tolfachuun uummata dararaa akka jiran dabaluun dheeru. Goleewwan Oromiyaa guutuu keessatti maqaa guddina galii mootummaa ol guddisuu jedhuun saamicha raawwachaa kan jiran yoo ta'u, waraqaa miseensummaa jechuunis maallaqa guurratu. Akka kanaanis dijiitaal ID waraqaa eenyummaa kana baafachuu qabdu jechuun maallaqa 300 hanga 500 dirqamaan guuraa akka jiranis himamee jira. Murni nagaa fi misooma afaaniin leellisuu qe'ee uummata Oromoo mancaasuu, saamuu fi afaan qawween lubbuu namaa balleessuu irra darbe qabeenya tilmaama hin qabne ibiddaan barbadeessaa jira. Gochaawwan fookkisoon sirna bulchiinsa bilchiginnaan uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiran daraan ulfaatoo fi miidhaa sabichaa irratti kan xiyyeeffate ta'uun isaa ni beekama. Lixa Harargee aanaa Xuullootti waraana gabroonfataa PP'n saamichaa fi dargaggoota ukkaamsuun jabaatee jiraachuun ibsame. Jaaleeraan Gameessaa dabalata qabdi. Lixa Harargee aanaa Xuulloo Araddaa Raggaasis bakka addaa Afoosha Dambii jedhamtu keessatti 3/25/2025 kaabinoonni PP fi loltoonni raayyaa ittisa impaayeratti maqaa gibira jedhu dawoo godhachuun qonnaan bultoota irratti saamicha humnaa olii raawwachaa kan jiran yoo ta'u, nama tokko irraa qarshii 30,000 gaafachuu fi dargaggoota dirqiin ukkaamsuun gara dirree waraanaatti ergaa jiraachuu eeruun gamasii arraata biyyoolessa Oromiyaa qaqqabanii addeessa. Eeruun jiraatota irraa arraata biyyoolessa Oromiyaa qaqqabe akka addeessutti wayita ammaa jiraatonni qarshii hanga kana kaffaluuf humna isaa hin qabnu jedhan oomisha addaan kutanii hidhaatti darbatamanii dararamaa kan jiran yoo ta'u, dargaggoota egeree biyyaa ta'an akka barnoota hin baranne dhorkuun dirqiin ukkaamsanii gara dirree waraanaatti ergaa jiraachuu wal qabatee jiraattonni yaaddoo hamaa keessa jiraachuu dubbatu. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa bulchiinsa magaalaa Shaambuutti kaadiroonni faashistii PP walidhaa jiraachuun himame.
Jaalbooree addunyaa waan qindeeffate qaba. Godina Orroo Guduruu Wallaggaa magaalaa Shaambuu fi aanaa Orroo Bulluqetti sababa yeroo darbee waboon bulchaan godinichaa rukutame xiqqoomaaf lubbuun hafeef wal shakkuun hidhaatti wal guuraa akka jiran jiraattonni arraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Qaamoleen murna abbaa irree dantaa fi shakkiin ilaalcha yeroo baay'ee xiinxala siyaasaa keessatti maalummaa aangoo sirna abbaa irree keessatti mul'atuun miidhaa walirratti kan qaqqabsiisan hoggaa ta'u gochi magaalaa Shaambuu kunis shakkii hariiroo waraana bilisummaa Oromoo qabdu jedhuun erga guyyaa bulchaan godinichaa obbo Mirreessaa Fiixee aleelamee kaasee wal hidhuunis daran caasaalee sirnichaa yaaddoo keessa galcheera. Dantaa fi shakkiin wal hidhuun mooraa PP keessatti barteetee kan jiru yeroo baay'ee tasgabbiin dhibuun alaa fi keessatti wal onkuruun hanga rasaasaan wal aleelanii lubbuu wal baasuttis ga'aa jiru. Sirni deeggarsa uummataatiin hin ijaaramne PP'n ofittummaa fi anummaa aangaa'ota sirnichaan qarqara badiisaa irra ga'aa jira. Netanyahuun dhimma malaammaltummaa irratti dhiifama gaafachuuf pirezidaantii Israa'eliif barreesse. Bal'inni gabaasa kanaa akka itti aanutti isiniif dhiyaata. Muummichi ministeeraa Israa'el Biiniyaamin Netanyahuun dhimma malaammaltummaa yeroo dheeraaf tureen himataman gaaffii dhiifama sirnaa pirezidaantii isaa Herzoogiif dhiyeessan. Waajjirri pirezidaantichaa gaaffii adda ta'ee fi dhiibbaa guddaa kan of keessaa qabu ta'uu ni beeka. Yaada barbaachisaa ta'e hunda erga argateen booda pirezidaantichi gaaffii kana itti gaafatamummaa fi garaadhaan ilaala jechuun waajjirri Herzog ibsa dilbata kenneen ibseera. Netanyahuun galmee malaammaltummaa adda addaa sadii kan bara 2019 dhiyaate qaban yoo ta'u isaanis himannaa malaammaltummaa hannaa fi amantaa cabsuu kan dabalatudha. Himata kana haaluun balleessaa akka hin qabne amanee jira. Gaaffiin Netanyahuu kan dhiyaate yeroo pirezidaantiin Yuunaayitid Isteets Doonaald Tiraamp Herzog dhimmoota gaaffii keessa jiran irratti Netanyahuuf dhiifama akka godhu dhiibaa turanitti. Herzog jalqaba baatii adoolessaa keessas xalayaa Tiraamp irraa argateera. Dhiifama kana akka ilaalan gaafate. Tiraamp ji'a waxabajjii keessa paarlaamaa Israa'eliif haasaa taasisaniin Herzog Netanyahuuf dhiifama akka godhu gaafataniiru. Netanyahuun mana murtii yakkaa idil addunyaa yookaan ICC teessoo isaa Heeg keessatti argamuun barbaadamaa jira. Sadaasa bara 2024 keessa ICC Netanyahuu fi ministeera ittisaa duraanii Yoav Gaalant yakka waraanaa fi yakka dhala namaa irratti Gaazaa keessatti raawwatameen himataman ajaja hidhaa baase. Seenaa Israa'el keessatti muummicha ministeeraa aangii irra jiru kana qofadha. Dhimmoota adda addaa sadii hanna amantaa cabsuu fi malaammaltummaa fudhachuun himatame. Himannaan malaammaltummaa isarratti baname daldaltoota irraa kennaa gara doolaara 200,1132 argate kan jedhu dabalateeti jechuun Aljaziiraan gabaaseera. Aanaa Eluu Galaan keessatti ergamtoonni sirnichaa uummata dararaa jiraachuun dhaga'ame. Gabaasa qindaa'eef jaalkennaa sabaa. Godina lixa shaggar aanaa Iluu Galaan ganda kattaa Asgorii jedhamu keessatti waardiyaa ba'uun biyya keessan tikfachuu qabdu jechuudhaan daa'imman dargaggootaa fi maanguddoota dadhabootti dirqama isaan hin ilaallanne itti laachuun hiraarsaa akka jiran eeruun gandicharraa arraata biyyoolessa Oromiyaa qaqqabe ni agarsiisa. Waraana bilisummaa Oromootu dhufa waan ta'eef ofirraa faccisuu qabdu biyya keessanii isinidha jechuun uummata harka duwwaa dirqamaan ofii deemsisuun halkan qorra keessa bulchuu guyyaas aduu keessatti nyaata malee gidirsaa akka jiran jiraattonni ganda kattaa Asgorii dabaluun eeranii jiru. Daa'imman imaluu hin dandeenye fi maanguddoota humna maleeyyii bosona keessa joorsaa kan jiran waraanni dantaa dhuunfaaf socho'an kunneen namoota isaan waliin deemuuf humna hin qabnee fi dadhabina isaanii itti himatan akkasumas dhukkuboota tokko kanneen qaban yeroo rakkoo isaanii itti himatanitti inni kijibda dirqama bobba'uun nagaa biyyaa eeguu qabda jechuun reebicha ulfaataa irraan ga'aa turuun isaanii kan baramee jiru yoo ta'u rakkoon kun Oromiyaa mara keessatti babal'achuun sababa murna kanaa uummanni araddaa isaa irratti jireenya dhabuun yaaddoo hamaa fi dararaa ulfaataa keessa jiraachuun isaa kan yaadatamudha. Lixa Wallaggaa aanaa Gullisoo keessatti waraanni impaayeratti dargaggoota qabuun miidhaa hamaa irraan ga'aa jiraachuun ifoome. Jaalamansiis Kaayyoo waan qindeeffate qaba.
Godina Lixa Wallaggaa aanaa Gullisoo keessatti waraanni garboonfataa PP dirqama nagaa uummataa booressuuf fudhatanii Oromiyaa keessa bubbaafaman gocha gara jabina isaanii dhibaa'ummaa tokko malee ejjennoo jabaan itti fufanii kan jiran hoggaa ta'u dargaggoota irratti xiyyeeffachuun dararaa jiraachuu odeessi aanaa Gullisoo irraa arraata biyyoolessa Oromiyaa qaqqabeenii ifoomsa. Akkuma kanaan gaafa 3/28/2025 dargaggoota umuriin isaanii 15 hanga 25 gidduu ta'an mariidhaaf isin barbaannettiin jechuun dirqaman walitti qabanii waan nuti isin ajajnu qajeelfama karaa keenyaan diriiruu hojiirra oolchan jirtan rifeensa keessan gaggababsachaa jirtan tuffii nurraa qabdu ergama jiraataniif qabdu ittiin jechuun dargaggoota jumulaan walitti qaban irratti reebicha hamaa geessisuu isaanii fi gariin ammoo mana adabaatti galchuun dararaa jiraachuu jiraattonni aanichaa dabaluun ifoomsanii jiru. Ittuma dabaluun tibba darbee aanaa Maqana keessatti konkolaachistoota bajaajii daldaaltota namoota hojii dhuunfaa isaanii irratti bobba'anii jiraatan karaa ittiin nagaan biyya argamu irratti waliin mari'an ittiin jechuun dirqaman walitti qabanii hojii isaaniin ala gochaa akka turan jiraattonni dabaluun dubbatu. Sirni bututaan PP uummata guutummaa nagaa dhorkuun umurii aangoo isaa dheereffachuuf jecha daba daangaa darbee raawwachaa jiru biltsiginnaan addatti ammoo uummata Oromoo irratti xiyyeeffachuun kallattii maraan duguuggaa sanyii qabatamaa raawwachaa turuu fi jiraachuu isaa dhugaa wal nama hin falmisiifnedha. Godina Kaaba Shaggar aanaa dharraa keessatti shiftoonni murna PP'n hidhachiifamuun socho'an gareen faannoo maanguddoo tokko haala suukkanneessaan ajjeesuun dhaga'ame. Guutuu gabaasichaaf jaalbilisee saba. Godina Kaaba Shaggar aanaa dharraa ganda Tulluu Guddoo jedhamuun waamamtu keessatti hidhattoonni finxaaliyyii Amaaraa faannoon maanguddoo umriin isaa ganna 80 kan maqaan isaanii obbo Indiriyyee Asheetee jedhaman butanii deemuun ni lakkifnaa maallaqa 700 galchaa jechuun erga maatii dhiphisaa turaniin booda maatiin maallaqa gaafataman kana yeroo galchaniifitti ammoo maallaqa kana fudhachuun maanguddoo kana 3/26/2025 naannoo laga Wancii jedhamutti ajjeesanii akka gatan jiraattonni aanaa dharraa arraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Maanguddoon kun dhalataa ganda Qoorroo Barbaree ta'uu kan himan jiraattonni kanaan dura finxaaliyyiin kunneen mana jireenyaa isaa qabeenyaa guutummaa waliin jalaa gubuun achii baqatee ganda Tulluu Guddootti galuun hamma gaafa du'utti jiraachaa akka ture dubbatu. Namni mataa gabroonfattootaa ta'uun uummata Oromoo irratti karaa isaaf mijatu maraan duguuggaa sanyii raawwataa jiru Koloneel Abiyyi Ahmed shiraan hidhattoota ijaaree saba guddaa akka mancaasaniif kumootaan leenjisee kan babbaase ta'uu fi tokkummaan Oromoo diigamuun bulchiinsa isaa jalatti akka kufaniif hojjechaa jira. Godina Baashaggar aanaa Boosat keessatti murni bilxiginnaa saamicha hammeessuun himame. Jaalsabaaf hawaa gaarii dabalata qaba. Godina Baashaggar aanaa Boosat gandoota garaa keessatti murni biltsiginnaa sababa adda addaatiin saamicha hammeessuu jiraattonni naannichaa arraata biyyoolessa Oromiyaatti himan. Bifuma kanaan gaafa 3/30/2025 ganda Nuuraa Heeraa magaalaa Booleetti hidhattoonnii fi kaabinoonni biltsiginnaa maqaan isaanii Useen Faqoo bulchaa magaalittii kan ta'e Usmaan Sheek Mahaammaditti gaafatamaa paartii gandichaa fi kanneen biroo wal ta'uun mana barnootaa ijoollee keessaniif ijaarra ittiin jedhanii uummata kijibuun maallaqa 1,000 aga 1,500 ga'u tokkoon namoota gandichaa jiraatan irraa walitti guuraa jiraachuu isaanii jiraattonni Oromiyaa Naashinaal Miidiyaaf addeessaniiru. Akkaatuma kanaan ganda Saaraaf Araddaa fi magaalaa Bufaatti murni biltsiginnaa saamicha ija baase geggeessuun kanneen fuudhanii bultii qaban qarshii 7,400 akkasumas kanneen bultii hin dhaabbanne ammoo qarshii 5,400 hidhattoonnii fi kaabinoonni biltsiginnaa kan akka Kamaal Mahaammad Tuujoo dirqamaan qabanii irraa guuraa akka jiran keessa beektonni itti dabaluun eeranii namoonni kaffaluun dandeenye ammoo hidhamaa akka jiran jiraattonni dabaluun ibsan. Dabalataan aanichuma ganda Siifaa Battee bakka addaa Shaakkisaa jedhamutti tooftaa saamichaa tolfachuun qonnaan bultoonni naannichaa kuduraa fi muduraa oomishuun kan beekaman yoo ta'u akka hin oomishne dhorkuun bakka isaa qamadii qofa akka oomishan gochuun yoo namni midhaan gosa kan biraa waan nyaatamu dhaabbatellee qarshii 10,000 aga 20,000 adabuun irraa guuraa akka jiran jiraattonni gandichaa kun ni himu. Jiraattonni kun waan fedha isaanii kan waqtiin walgitu oomishuu akka hin dandeenye hidhattootaa fi kaabinoonni gandichaa uummatatti himaniiru. Mormituu beekamtuun Tuuniziyaa magaalaa guddoo biyyattii keessatti mormii geggeessiteen to'annoo jala oolte. Gabaasa dabalataaf jaal yaadannoo Oromiyaa.
Poolisiin Tuuniziyaa nama mormituu beekamtuu Chaayimaa Isaa Sanbata darbe magaalaa guddoo biyyattii keessatti mormii geggeeffame irratti hirmaatte jechuun to'annaa jala oolcheera. Tarkaanfiin kun kan fudhatame erga manni murtii oliyyannoo garee hooggantoota mormitootaa, daldaltootaa fi abukaatotaa hidhaa hanga waggaa 45 dabarsee guyyaa tokko booda. Murtii akka mallattoo bulchiinsa abbaa irree dabalaa dhufetti pireezidaanti Kaayis Saayidiin ilaalame keessatti isa kuffisuuf shira xaxan jechuun himataman. Hidhamuu ishee sa'aatii muraasa dura Isaa fi namoonni siyaasaa yakkaan itti murtaa'e lama mormitoonni qoqqoodaman hiriira hamaa Saayid irratti geggeessuuf akka tokko ta'an waamicha dhiyeessaniiru. Yeroo dhiyootti na hidhu jechuun namoota walitti qabamanitti kan himte yoo ta'u, lammiileen Tuuniziyaa mormii isaanii akka itti fufanii fi abbaa irree akka didan dhaamteetti. Hidhaan waggaa 20 kan itti murtaa'e Isaan himannaan ishee irratti baname haqa kan hin qabnee fi kan siyaasaa kan ka'e ta'uu ibsiteetti. Dhaabbanni Human Rights Watch jimaata darbe dhaddacha kana qoosaa haqaa jechuun ibseera. Ji'a adoolessaa bara 2021 keessa yeroo aangoo bal'aa qabate Saayid paarlaamaa addaan kutuun aangoo raawwachiisummaa babal'isee labsiin bulchuu danda'eera. Ergasii qeeqxota isaa hedduu mana hidhaatti guureera. Saayid gochi isaa kun seera qabeessa ta'uu fi jeequmsa waggoota dheeraa fi malaammaltummaa babal'ate xumuruuf kan kaayyeffate ta'uu dubbata jechuun miidiyaaleen gabaasaniiru.